Ergee amma qarshii 5000 ergee jira. Risiitii natti ergee. Kamiin kayida 40,000 ergisu immoo. Faamii Kadir. Pa pa pa. Ammallee 5000 ergee jira. Takbiir. Awa abbaa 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 boona ol fuudhe rabbi iyyii tun hin taane. Allahu Akbar. Awwa ustaaz Hamzaa jira Akkasi bakka. Kayida 40,000 har'a kuma Abbaa shan. boonee Awa Keeniyaa jirtaate Alshabaab ijaanii qabanii bara keessa sin laqaaqin suuta jii. Ee wallaahi. Dubbiin jajjabdu dhugaa. Sunillee ni jirti. Yaa Ah, ustaazan irraa Umar qeebali kiyya bakka naa sana. galatoomi wallaahi. Thank you Please leenca ustaaz kiyya. bakka sana yaa waan gizumaan gammadeen takbiir jaa malee ustaazan irraa qabi gizeesan. Adara. Akka abshir abshir Nin jira abshir tiktookanis natti habibi. erguu dandeessa warri ergaa jirtan risiitii tiktookanis haa ta'u warri bilbila kee qabdan natti ergaadha please hin sodaatin haa takka mucaa nuti sababa malee rabbiitu keessa jira teessaa. Namni warra as keessa jiranitti ergaa jiru kabeessa. Hey, seven. Let me see. Taate. $180 abbaa boonee Allahu akbar. لا بارك الله فيكم الله اكبر Akkana. Yes. Akkana wallah. تكبير Thank you. Koppiliin sheerii hundaabin hagaa hundi keessan deemaa hanga hin Membarii koppiliin sheerii tiktookii tuttuqaa deemaa hundi keessan. Warri galchaa jirtan hundi akkaawuntii ta'e gama keessaatiin risiita natti ergaa jara kee. Yaa. Risiita gama keessaatiin narratti ergaa deema. Odaa biiftuu argeen jira waan ati ergite habiibi kiyya galatoomi. Asirratti nu ergaa jara keenya namni gargaaraa jirru gurbaa dardaraa qabsaawaa nama gartee saba isaa jaalatu ha'arra gartee sabni isaa nu gargaara jee dhufee gargaaraa jirra. Galatoomi Umar kiyya arkeen jira. Umar arke habiibi. Thank you wallah. Allahu akbar. Wallaahi deemu jirtan. Deemaa guutaa akka hundi Akkana keessanuu. akkana la. Ustaaza kiyya afaanuma keetitti Ah. ani yeroo hedduu birrii fi teelebirrii waan jaan gara niin jaaladha beekta. Daqiiquma takkaaf yoo daqiiqa takkaaf isii asirra kaa'annee akkaawunti ni deebina. Laa bar birrii tanaan nattiitu jira baran. Tanaa baranis wanti Change si godhaa gajitu. deeme. Wal qayyaraa deeme. Eegaa Yoo waluma cinaa nuu keesse oo birrii fi tanallee. hin danda'amu si ni ayyama nafatti hin fakkaatu. Mee qoy ilaala. Ni ayyama. Lakkoomsa dheeraa barreessituma. Lakkoomsa dheeraa adda baasii barreessi. Qoy ni ayyama Warri fakkaatti. birrii kun wallaahi haa galatoomu ani risiita quufee ofarra. Oggu takka ebirii natti himaa. Ebirii naa himaa oggu takka naa isin hin jee. Duwwaa sagal. Freedom duwwaa sagal. Faagaanti natti himaa oggu takka. Duwwaa 9 Ayyee. 87 87 23 23 65 65 36. 36. Maqaan? Mustariyaa ja'a. Eeywaa. Eebirrii Mustariyaa ja'a. Maqaan ammoo Kateelee Birrii Galataa ja'a. Thank you. Akkana naa godhaa kutaa hundi keessanuu. Lakkoofsi kuni Galataan sanaati baakaan ni kiyya. Eh. Okay. yaa. Okay qabadha amma. Teelebirriidhaa fi eebirrii laal eebirriin jira teelebirriin jira ee isaan nambaruma kanaan. Ayyaantuu Maqaan teenya tokko. ayyaanni kee haa tolu wallaahi galatoomi. Eh. Ustaaz ammoo sitti ergu jira nammoo ati. An bara addumaa'uu dhaabbachuutti hin jiru garii ilaaluutti hin jiru bara. Garii Gara nu ilaalaa hin hundinuu jiru bara. maqaa Kunoo maqaa laal laal nama nu laal. jaalatutti adda adda Maammee fudhannaa Dirree. beeka marti keenya. Anilleen tokko na dhufe ustaaz warri eebirrii Allahu akbar deemaa gaas warri eebirrii please. Deemaa Maammee ijoolleen Dirree eebirrii. galatoomi. Jamaa keenya Eebirrii assalaamu teelebirrii alaikum yoo xiqqaate warahmatullahi wani bira guuruu qabna. wabarakatuh. Shittoo maal jette mee dubbadhati? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Shittoo welcome. Habibi Ustaaz Hamza nagaa dabbaan nagaa hundi keessanuu warra as jala jirtan warra ammas dura turtan ani wama lamaan jechuuf haa jara keenya gamana dhufe lamaani obboleessa kiyya Share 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 inshaallah koppiliin koppiliin hundi keessanuu. ammarraa eegalee hanga fuulduraatti fuuldurri kee bal'ina eega guyyaa obboleessi kee dhufee si bira taa'ee hogguu ati imimmaan akkasi si qabe qasaman billaahi laziim ka asii dhufee akkaawuntii naqu jiru achi ka suduudee salaata irra boo'ee ilma dhiiraa keessaafuu harargeen akkaataa itti rakkoo ibsattu hin beeytu hin dubbanne hin jiru takka tana galatooma ta lammataa dabbaal Karaa amma qabatte kana obboleessa kiyya duniyaas akhiraas itti milkooyta. Amma haala akka qabatte kanaan kadhaan Harargee maltii waan ja'an san yoo itti fufte ni dhabamsiistattiin abdii qaba. Namuma rakkate waanuma Rabbiin uume tokko biran kutin. Geeme kee taphadhu, qoosii, waan barbaadde godha. Laakiin namni keessa ilmi tokko rakkatee jennaan akka biraan dhaabbanne abdiin qaba tana. Ta sadaffaa Oromoo tiyya namni 2008 asirraa na dhaga'u jirtan warri duraan turtan 3000 4000 40,000 fi wanni turtan san hundinuu bakka xiqqoo irraa baastan Rabbi guddoo isin haa deebisu. Rakkoodhaan wal Amiin. dhalli keessan Rabbi Amiin. isin hin agarsiisin. Amiin. بسم Amiin. الله الرحمن الرحيم، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. والله والدلي خيسن akka Nabi Ibraa, akka Nabi Yaaqoob ilmaan isaatiif man zurriyyaati jee zurriyyaa isaatiif kadhatetti wal dhalli keessan rakkoon arginu. Amiin. Awoo wal dhalli keessan rakkoon arginu. Amiin. Sa'aatul hajaa du'aal mustajaabaa Rabbi wal afaan isin haa fidu. Allah. Amiin. Allah. Balaa akka malee, balaa dingataa, dhukkuba dingataa bahanii hafuu, akka amma obboleessi keenya mudate qabeenya dila san biraa gaduma bahee jaartiin duubaa dhaltee akkana duwwaatti deebi'u Rabbi isin hin mudachiisin. Amiin. Arjoomuu bira taa'uu gizee hunda meereessa gizee hunda madhe dhiirti tam jennaan ta'a afaan magariisaa san Harargeen akkasuma dhalatte akkasuma dhalchite asumatti akkasitti as geenye. Kanaafuu gizee hunda kanuma lulluuqata gabbaatu ooyiruun tee meereessa ol deebtu afaan kee magariisa akkasitti Rabbi isinii haa ta'u. Warri amma dura fallattan keeshni keessan guutuu ee wallaahi gubbaan fooqii jalli suuqii harka makiinaa isiniinis ni malti. Wallaahi obboleessa kiyyaa fuuldurri isaa bal'inaatiin arge eega dheengadda viidiyoo obboleessa keenya irraa waraabee jum'aa salaataatiif subii salaataa ta godhamne ta sii godhan ta masgiida godhaniif ta namni haaliqatti hime hedduu jira tana san ijee himuun barbaadu wallaahi milkaa'inaa yeroo gabaabduu keessa ji'a gabaabaa keessatti makiinaa mana keetii, makiinaa mataa teetii, mana mataa keetii, jireenya mataa keetii eegaltee akka qabeenya guddaa sossoosu abdii qaba. Maal naan jee ijaa Rabbi du'aayii teenya tana si haa qeebalu. Warri hanga hanga ammaa kannachuu jirtan Rabbi isin haa ta'u, haa kannattanii kottan Rabbi isin haa ta'u. Wal dhabaan Rabbi fuula nama isin hin dhaabin, wal dhabaan Rabbi namaan addaan isin hin baasin, akka gadi hin tolle gaditti isin irraa haa qabu. Warri kannachuu jirtan isiniif haa milkaa'utu, xiqqoon isin naqattan guddoo bakka isinii haa buustu. Wal dhabaa fi wal dhabaa fi waa dhaba Rabbi isin irraa haa fageessu. Zurriyyaa teessan irraa hortee ganaa duuda keessan keessaa ba'uuf deemu. Warri bultii inti jalalte bultiin isin haa qaceeltu. Warri bultiin jaarin bultii gaarii Rabbi isin haa kennu. Warri ilmoo qabdan ilmoo teessan saaliha isin haa godhu. Horteen teessan ta isin boodaan baatu hundinuu arjaa kanattu malee ta barbaaddu Rabbi hin godhin. Harargeen rakkatee dheebotee waa barbaada arrarraa eegalee obboleessa keenya kanarratti Rabbi haa goolabu. Waan kannattan hin dhabinaa. Warri kannattan hanga ammaa ha keessaan ergitan ha maqaan kiyya nan dhawamin jettanii wanni itti quba qabnu, wanni itti guddanne, wanni ittiin as geenye arjaadha. Yoo waan Galatoomi arjummaan taatee itti obboleessa keenya. gaddeematti dhageenye akkasitti Rabbi isin haa ta'u. Thank you. Isinitti deebiisee Rabbi umurii isin haa Ayyee, dheeressu. ayyee. Amiin, Abbootaaf amiin. waliin waalaa Wallahi zaalika. wallahi galatoomi. Du'aayii akkaananii nu godhe boota kan nu seentu. Fayyaa ta'a. Amma gara hojiitti deebina. Shittoo keenya Rabbi isaa urgeessu hedduu galatoomi. Nu hunda Rabbi waliin nu urgeessu. Amma gara hojiitti deebina guys. Teelebirriidhaa fi eebirrii daqiiqaa 5 ol as gubbaa kaayetiin jira. Resiidiin gama kiyyaanis gama shee Hamzaatiin akkasiin dhufu jirtu. Abdiin qaba. Takkumaami Daqiiqaa dhumaa nambarri jira. lachuu takkumaami dabbal. Tokkuma tokkuma teelebirrii fi eebirriin kanuma. Eeyyoo Kanumaan jira. akkas. Maquma adda malee, maquma adda Maquma malee adda malee maqaan tokko. tokko Mustariyaa tokko Galataa kanuma. Khalaas Asii bee hunda akkana seendi naa gootaati waan barbaadde 500, 100, 1000, 5000 wauma dandeessi. Hancufti galaanaa akkana kabaadha. Wali dhuftee 100,000 taati malee inni sun. Just like. Akkana resiita warri ergitan asumaan nutti ergaa laa asumaan. Eeyyoo. Akkas. Resiita xiqqaa Akkana jara goonaaf. keenya resiita xiqqaa galatooma. Yaa amma takka daqiiqaa isa dhumaatiif teelebirriidhaa fi eebirriin qabadhee waan Rabbi na beeku obboleessa kana biraan dhaabbadhe inni jettu lakkoofsa kana naa qabadhu. Haasoo hin deema akka wanti Muftii bakka bu'u. kiyya Muftii Ahmad resiita akkaan alaa kunoo resiita amma eegaltan akkaan alaa. Yes. Okay, burqaa Hoseen mee burqaa tokko qoyin hin galcha. Amma kana haa Galatoomi goonu. sweet nama sweet Amma jaamu hedduu galatoom. Eebirrii fi teelebirrii kaasuuf hin deema please daqiiqaa isa dhumaatiif qabadhaa warri qabachuu barbaaddan kaasuudhaaf. Teelebirrii fi akkaawuntiin isa dhumaati kalaas sii booda qabadhaa. Shee Hamza gallakkisaa, Shee Hamza gallakkisaa, anaa isin hin jee roobaatti waan dandeessan. Teelebirriin hin kaasaa. Abbittiin qarshii 2000 na jalaa. Okay, ayyee. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi Waalaikum salaam wabarakatuh. warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa jirtu. Nagaa Fayyuma galatoomii. akkam. Akkaawuntii bakka buufnaa burqaa kiyya kutaa baala gidduu naa kaadhu hangaan akkaawuntii fudhadhu qofa siif hin qabna. Okay. Akkaawuntuma sanii barbaadanu. Okay baabaa kiyya ammaan si kanna. Freedom kiyya yogguu takka akkaawuntii 1000 asii booda biratti hin qabadha anuu isin rakkisu. 1000. Akka 71. Okay, 71. 10. 10. 11. 11. 3 4 3. 3 4 3 baakandii. Sirrumaa mee laala. Hin dhufne bar hin Hin maxxanne. mul'atu. Okay, ni mul'atti ayyee gad. Hin mul'anne? Hin dhufne. Dhiiroo tiktookii maaliif akkana nu godhe? Oh, qoy goota kanaa wannoo godheen si'a goota kanaaf si. Okay, akkana eeyyoo qoy amma mul'achuu naftu inshallah. Eeyyoo amma mul'atte isaa? Amma mul'atte. Baakan dilaala akkaawuntiin sirrumaa mi? Akkana. Akkaawuntii sirrumaa mi na laala goota. Yes. Yes. Amma gaa akkaawuntiin deemta wuli asii booda guys. Burqaa kiyya maal Burqaa jettu dubbadhu dubbadhu. kunoo. Burqaa amma Burqaa, let's dubbadhu. go. Yeah. Burqaa, yeah. Mutii irra jirta baabaa Muutirra kiyya. jirta burqaa. Muutirraa kaafadhu. Eeyyoo akkana. Burqaa muutirra jirta. Aboo muutiirra jirta jaalata. Hay. Ay, wal beeytanii soo? As jira abbaa qabeenyaa jabaadhaati. Dubara Dubaay. Hoo kan achiin guddisaa'u. Allahu akbar. Haya. Si anuma xiqqeessi kan jee Aya. riisitiidhaan inni isinii fidaan adii sulii hin bu'a. Ayye. Awwa rabbi si haa guddisu wallahi burqaa rabbi si haa guddisu. Gizeen abbaa qabeenyaa Amma si akkana ta'e amma maal laa. saalfatteree? Firash galtee malee. Asumaanii riisitiidhaan isinii fida ishii. Ayye habibi ayye. Ammuma nu erga ammuma ergu jira Oromaas ayyee. godheetiin jira. Eega bayaan si beekee dhiisi quufee wani waan akka rakkoon hin jiru. Bayaan Habibi ilma kiyya. Okay. Bayaan har'aa wajjin abbaa qabeenyaa keenya lama na barsiifte baay'ee wayii Dubaay keessa ka jiru tokko ka ganda kiyyaa sanii fi isa. Eenyu maqaa isaa na galaa galee. Ani saahiba Ibrahim Yusuf boo sin nan beekna. Kunillee Ibrahim Yusuf aan beeku. Ani baran. Kunillee Sumaa warra isaa. dooguuti. Warra dooguuti. Awaati sumaa ugaa. An Isa sammaani bara. namnummaa Ara sun kunuu bannaa sammaani. taachuu eessaa baatee habibi kiyya akkaawuntii kam gootee kanaan dhufte. Akkaawuntiin sun silkiin akka tokko taate hoo. Aboo yaa gurbaa wal beeknaa miree arra durallee gargaarsaa nam godhu hunda na wajjin bakka turte yaa hedduu galatoomi wallaahi. Abshira abshira riisitiidhaan isinii Habibi. dhufa qoy. Habibi okay taate hayyee hayyee kana nin beekaa uumaa yoo xiqqaate 20,000 kennuun kennu kun. Wallaahi 20,000 kennuun kennu.